Duuti sakaraa qabdi, duuti machii qabdi jedha Rasuulli Rabbii irra deddeebi'anii bishaan kan ofitti facaasanii. Waan yeroo isaan dhukkubsatan Jibriil dhufee itti qara'u. Adhibil baas, rabban naas, du'aa'ii san qara'ee fi harkuma isaanii kan harka isaaniitu harka kiyyarra barakaa qaba jedhee harka isaanii kana fuudhee qoma isaanii kanarra akkana rirrigaa jette harkuma Rasuula Rabbii Aayishaan harka kiyyarra harka isaaniitu barakaa qaba. Du'aa'ii Jibriil itti qara'u. Anaa du'aa'ii san qara'u dhagahanii harka na harkaa butaniiti La ma'a alladhiina an'ama Allahu alayhim didan fayyuu fayyuu qeebalaan jiranii bar deemuu barbaadan karaa Rabbi la laa jedhee harka na harkaa butan jette harka na harkaa butan salawaatu Rabbi salaamu alayhi boodarra osoma akkasi jiran yeroo gariin harkatti gaggabanii yeroo isaan gaggaban fuudhee mataa isaanii firaasharra lafa kaa way isaan xiqqootti bayfatanii dammaqan fuudhee ofitti deebisa osoma akkas jedhu jidduu salaataa Zuhrii bira wayta gahu, ba'dama ishtaddati duhaa, erga duhaan achi dabree zuhriin dhihaate, Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam ofitti as maxxansee aanan wahii xiqqoo takka obaase jette aanan Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Wayta kana Rasuulli alayhi salaatu wassalaam baay'isanii gara manaa gubbaa mana ol laalan gara gubbaa kana ol laalanii waytan du'aa itti kadhadhu du'aa'ii godhuuf hin fedhan jette du'aa'ii akka fayyuu hin fedhanii jecha isaan baay'inaan deebisan Allahumma gfirlii warhamnii yaa rabbi naa araarami jedhan rasuul rabbi hatta laa rasuulullah nabi Muhammad yaa rabbi naa araarami jedhan iji isaanii kan ol fuudhanii Allahumma gfirlii warhamnii yaa rabbi naa araarami yaa rabbi naa araarami jedhan rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam osuma isaan akkas jedhan yeroo tokko qaamuma kiyya kanatti ulfaatiin argi jette. Dugdi isaanii natti gadi ulfaate jette. Maali jedhee akkana fuula keessa yoo allaalu مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء بل الرفيق الأعلى بل الرفيق فأخذته بحة شديدة sagalee wayita sanii jijjiirame jette wayita kana edaa ruuhi bahaa jira Nabi Muhammadiin ruuhiin isaanii keessaa bahaa jira. Buhaa jechuun sagalee jijjiirama nama amma akka qofaan qabee sagaleen jijjiiramu. Sagalee cufame ma'alladiina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa. Isaan kana jedhanii boodarra famaalat yaduhu harki isaanii akkanatti jiru kun hin kufee mataan isaaniillee bifa kanaan akkanatti ceekuu morma kiyyarra qoma kiyyarratti kufe jette. Faksha'arra jildii qaamni kiyya kun guutuun hollate jette wayita gororri sun narra bu'u gororri isaanii. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Waytuma kana ruuhiin keessaa baate salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Isiin rasuulli waan du'an hin seene waan isaan gaggaban seete mataa isaanii lafa keessee irraa achi siixeeti mateetti. Waan rasuulli duniyaa irra waan rasuulli duniyaa irraa deeman hin seetu. Achi siixee isi taa'u jirtu Shu'baa Mugiiraa ibn Shu'baa fi Umar Umar ibn Khaxxaab dhufan. Waytuma Rasuula ruuhiin keessa baate kana dhufan. Dhufanii mana Aishaa ol seenan. Fasta'adana nu hayyamtaa ol seenuu barbaannaa jedhanii. Ee seenaa jetteen. Wayta ol seenan waytuma san nazactu ijaaba ofitti as butee ofitti uffisee achi siqee taa'e jette. Umar akkana argee Rasuula Rabbii waan gaggaban sehee inni illee waan du'an hin seene. Ana haa gaggabu bakka keessa yaa Rasuula Rabbii jedhe. Ana haa gaggabu yaa Rasuula Rabbii bakka keessa jedhe. Jedhee akkanuma laalee bahuudhaaf wayita inni miila gara balbalaa achi dhiibe Mugiiraa ibn Shu'baa yaa Umar bar Nabi Muhammad hin jiranii jedheen. Bar Nabi Muhammad du'anii bar hin jiranii jedheen. Kottu laal mee laal Rasuul Rabbii bar ruhiin keessaa baate jedheen. Wallaahi anta ati nama fitnaan olii gadi isa harkiftu nama fitnaan yaabbatu anta kadhaab jedheen hin kijibda. Rasuul Rabbii akkamitti du'an jettee haasofta. Haga Rabbiin munaafiqa duniyarraa fixutti isaaniin. Akkamiin Nabi Muhammad duniyarraa deeman. Anta kadhaab hin kijibda jedheen. Rasuul Rabbii hin duune jedheen. Amma kalimaa tana irra deebii dubbadhu jedheen. Rasuul Rabbii nagaa hin jiran jedheen hin gaggaban malee. Wa innama Kama gaaba Muusaa an qawmihi arba'iina leeyla. Akkuma Muusaan waggaa 40 ummata isaa irra guyyaa 40 ummata isaa irraa fagaatee deebi'e Rasuul Rabbii illee yoo deeman illee hin deebi'an. Rasuul Rabbiin du'an jechuun kun mallattoo munaafiqummaa ta'e Umar mataan isaa fudhachuu dide hin qeeballe. Ergasii Aliyyiitu ol seene namni gabbahee hime Aliy bin Abi Xaalib. Waytan achi hime Umar la'axxa'an namuma Rasuuli Rabbii du'e jedhan. Du'e jedhee dubbatu arraba isaatii fi harka isaa irraa cira jedhe Umar. Namnummaan tokko nam tokko haa dubbatu. Olii gad fiigee kan haasaa. Usmaan bin Affaan afaan isaa guutumatti xaxamee jedhan. Wa tokko dubbachuu hin danda'u Usmaan. Aliyyi erga argee hubate booda iktafa hin dhokatee jedhan Aliyyi bakka kana bu'ee. Hin dhabameedhaan Aliyyi. Aliyyu Nabi Xaalib. Sahaabaan kun dhama'anii haasa'uu hin danda'u. Kun garasitti kufe hatta Aishaa wayita himtu gaafa Rasuulli Rabbii duniyaarraa deeman sahaabaan re'ee roobni itti roobee tiiseen biraa deemee akkan walitti chuchoytee dhaabattu agartee mi re'ee akkas taate jette akka itti sii wassafte laal. Allahu akbar. Re'ee roobni itti roobee qorratte re'ee qorrattee muka jala dhaabbattu. Sahaabaan Rasuula Rabbii akkas fakkaatan jette gaafa Nabi Muhammad duniyaarraa deeman. Sahaabaan kuun ni maraata kuun ni iyya. Kuun hin dubbatu tsat gariin akka akkana callise. Waan waaniin isaa harkaa badee guutumatti. Qaala Anas ibnu Maalik maa ra'aytu yawman aqbaha.